Guyyaa kaleessaa waaree booddeedha. Eessarraa fiddan? Caffeerraa. Caffee doonsaa? Ee. Dhugaadhaa? Ganna keessa immoo akkas godheeti mana hospitaala guyyaa sadiif akkanumatti bule. Hospitaala guyyaa meeqa? Guyyaa sadiif akkanatti bule. Nama hin beeku. Nama hin beeku. Naasa'u. Egasii faazariin isaa iddoo biraa deemee mana dabtaraa ta'uu danda'a. Hiikame galee. Egasii immoo kaleetti deebi'ee Abbaan isaa eessa ergette? Yeroo sanatti mana dabtaraa deemeeti kan inni Mana fayyise. daftaraa? Mana xonqolaa? Arras immoo achi deemuudhaaf yaalii godhanii nuti immoo jalaa fuunee waldaa finnee dhufne. Mana xonqolaatti fiddanii akka inni hin deemne. Faazariin isaa mana xonqolaa deemeera. Eeshi mana daftaraa. Nuti Harka ol kaasaa. Maqaan mucaa kanaa mana daftaraati utaalee haa ba'u. Abbaan isaa mana maalii ergette? Mana xonqolaa deemeera. Maal keeti siif? Anaa fi ilma obboleessa kiyyaati suman Siif ta'a. hoo? Akkasuma. Akkasuma. Tasuma nama hin beeku. Guyyaa meeqaaf? Kalee waaree booddee akkas ta'e. Fuutanii hin deeminaan. Amantaan isaa Ortodoksiidhaa? Duudhaaf guyyaa 5 qofa qaba. Gooftaan gidduun gala jedhe. Kai maqaa Yesuusiin. Kai! Ol kaasi, kaasi, kaasi. Kaasi dhaabi. Kaasi dhaabi. As galagalchi. Galagalchi as. Bana afaan kee bani. Maqaa gooftaa Yesuusiin mana daftaraati si baaseera. Mana daftaraati maqaa kee baaseera. Maraattu. Yesuus Kiristoos irratti abidda bobeesseera. Hiiki sammuu isaa. Hiiki sammuu isaa. Dargaggeessi kun nama guddaa haa ta'u. Hiiki sammuu isaa. Hiiki sammuu isaa ija isaa bani. Bani ija kee. Akka inni nama guddaa hin taane, akka inni maraatu, akka inni du'uuf irratti daggamame, Waaqayyo har'a hin gadhiifata naan jedhe. Qalbiitti si deebiseera dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Gadhiisi. Hafuura Waaqayyoo sirratti ajajeera. Dhukkubi rakkinni kam wanti kamiyyuu Yesuus Kiristoos jala hin dhaabatu harka irra macca abiddaan sirra kaa'e. Ol kaasaa, ol ka'i. Ka'i. Ka'i maqaa gooftaan. Ka'i. Eeyu maqaan isaa? Daammana, deemi amma. Gadhiisi. Deemi daammana. Ija kee banadhuu deemi. Gadhiisi. Deemi. Zanaa deemi. Deemi asirra. Asirra deemi. Yesuus gooftaan achaa deemi. Beerra ililleen. Abbaan isaa mana daftaraa jira. Mucaan mana Yesuus jira. Daftaraan hin qaane Yesuus hin mo'e. As ilaali, eewu kan fidde namni amma kana mee keessaa bahi. Kan biraan jee eewu fide. Itti marmaa, itti marmaa dammanaadha galateeffadhaa warri fiddan. Mucaan kun sammuu qaba kan si garramu. Irratti xonqolan akka nama raatuuf Waaqayyo har'a na isaan baase. Dooktarii ta'a kun. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Barfree. Deemi amma. Dammana. Zanaa deemi. Galata fidaa Waaqayyoof. Amma kana fidee dhufe ilaalaa. Dammana nagaan siif haa ta'u. Na bartee taa'am. Waldaa jirta mini? Sila of hin beektu. Yoomii kaatee hoo wallaalte? Kaleessa. Amma bartee? Maal hojjetaara sabi kun? Dhaabbachaa jiru. Inni warri kaanoo? Taa'eeru. Inni kun maal keeti? Durbii kooti. Durbii kee eenyu maqaan isaa? Nagaash. Sirriidhaa? Inni kunoo? Biraazarii. Biraazarii eenyu maqaan isaa? Dammiroo. Dammiroo. Inni kunoo? Eessuma kooti. Eenyu maqaan isaa? Ayyala. Ayyala. Sirriidhaa? Ayyala. Hin dubbatu? Atoo. Eenyu maqaa inni kunoo? Dirribee. Dirribee eenyu maal keeti? Eessuma kooti. Inni sunoo inni sun dudduubaa ba'u kun? Eessuma kooti. Eessuma kee eenyu maqaan isaa? Dajanee. Dajanee. Baay'ee sin jaalannu. Nama baay'ee sin kabajnu. Karaa fuula miidiyaa keessanii ilaalaa turre. Ishi. As dhufne turre. Kaza asitti namoonni waan jiraniif isaa faana dhufne. Kaza fayyina guddaatu nuuf ta'e karaa fuula Feesbuukii, karaa fuula Tiiktookii gaafa ilaallu jechuudha. Ana honnee cimaatu natti galee, honnee amantiitu natti gale fuula Feesbuukii kana gaafa Isa ilaalu. ilaaltee dhufteeti. Eeyyeen.